Abbaa manaatii fi haadha manaati. Rabbiin mucaa tokko kenneef. Mucaan isaanii guddate, dardare. Biyya keessa jiran tana keessatti jireenyatti ulfaannaan biyya jireenyatti fooyya'ee deemuun qabaa. Jireenya haadha abbaa kiyyaa kanaas fooyyessuun qabaa jee mucummaan tokkichi ija duraa qabanuu kan isaan ija duraa dhabuun feene ka'ee deeme. Ilmaan ammaan tanaa hin taa'anii ni deemu ka'ee deeme. Waggaalee 5 6 7 biyya namaa ture. Rabbiilleen waggaa 5 6 kana keessa qabeenyatti dhangalaasee qabeenyallee kannee fi rakkoo inni duraan sodaate san keessaa illee Rabbiin isa baasee ka'ee gara biyyaatti qabeenya guddaa fudhatee deebi'e. Dhuguma mucaan kun har'allee umriin isaa ijoolleedha. Taphaa fi wantoota adda addaa gaafa ijoollummaadhaa biyya dabarse san hoggaa gara biyyaa dhufu yaadatee waahila gaafa ijoollummaadhaa kan wajjin taphachaa turan osoo mana haadha abbaa isaa kanan dhaqin waahila isaa bira dhaqe. Har'aan dhufe waahila kiyya dura si ziyaaruun qaba, si goruun qaba. Waa garii si wajjin waahilli waahilaan mari'ata. Waahilli waahila yaadata. Si yaadadheetii odoon haadha abbaa kiyya biran dhayne dura waa garii siin mari'adheetiin akkasin naafi ati haadha abbaa kiyyoo wajji dhayna jeetiin dura si dhufe jeeni waahila isaatitti gore. Wajjin ta'anii wajjin boharanii wajjin taphatanii wajjin haasawanii bu'aa bahii adda addaa keessa dabra wajjin haasawanii akkamitti mee ummaa tiyyaa fi baabaa kiyya kana yaadanii jiran kana akkamitti bira dhaquu qabaa jechuurra wal mari'atan. Waahilli isaa kun mala tokko dhaheef haadhaa fi abbaa kee kana sarpiraayiz godhu qabdaa. Isaan kana mufaaja'aa godhu qabdaa hajeen saahibni waahilli isaa kun. Meekkamiin mufaaja'aa isaan hagoon anilleen ee dhugaa baabaa kiyyaa fi ummaa tiyya mufaaja'aa godhuun qaba. Akka isaan rakkoo keessa jiranillee niin beeka. Mufaaja'aa godhuun qaba akkamitti godhuu qabna jechuurra wal mari'atan. Waahilli isaa kun akkana jeen. Akka gootu akka nama keessummaa karaa deemu jiru tokko fakkaadhu. Shaanxaa keetii fi waan qabattee jirtu hunda qabadhu. Aboo har'a imaltuudha. Ganda kana bakkaan buluun dhabe na bulchaa jedhii gaafadhu jeen dhaqe. Haasi bulchanii amboromtaa isii munshidoota yattamu. Saahiboota keenya ciccimoo yattamu. Ganda hunda walii yaameetiin bakka takka akka aruuzaatti qeebaltii bareedaa borusii goona. Arrammoo ati akka nama keessummaa buluu dhaqi mufaaja'aa isaan godhi. Buli usiit hin dubbatinii dhaqii bulii waan isaan caallaallaayi. Ganooma dhufnee anis ganama biyya guutuu walii jiisee dhufeeti mufaaja'aa goonaa jee. Haya. Walii galaniit shaanxaa isaa fudhatee suufa isaa uffatee aboo gandana na bulchaadhaa jee. Gandi ganda miskiina akkanuma gizee ilaalanuu shaanxaa inni deemuun gizee ilaalanuu akkasuma yaa bu'aa bakka si raffisinullee hin qabnu manni keenyallee hin xiqqaadha kottu seeni gaa jedhanii naqan. Inni akka tasaa yeroo gara manaa dhufu maaskii uffatee seene. Maaskii kana fuulatti uffatee waan seeneef abaluu beekuu hin dandeenye. Umriidhaanis xiqishoo akka dur isaan beekan sanirra nama guddaa ta'ee jira beekuu hin dandeenye. Daa'imaa miti jechuudha. Maaskiis firraa baasuu waan didee osee taa'eef achumaan dhaqee rafe. Halkan keessa hoggaanii fi shaanxaa isaa kana laalan haadhaa fi abbaan isaa kun keessummichi kun qabeenya hedduu qaba. Nuhi miskiina. Mucaa keenyaa taatu miskiinummaa biyyaa baase. Namticha kana akkamitti qabeenya kanarraa hambifachuu dandeenya irratti sharrii yaadan. Dhufaniiti shaanxaa isaa suuta bananii ilaalan. Maallaqa hedduu qaba. Qabeenya hedduu qaba. Uffata hedduu qaba. Waa hedduu ba'atee deema. Maallaqa taatu akkana shaanxaa guutee jiru kana akka godhan wallaalan. Akki godhuu qabnu jedhan. Boodarra wal mari'atanii haadhaa fi abbaan isaa kun keessummicha kana ajjeesuu qabnaarra walii galan. Haati ifaa qabdee fi dhuftee abbaan ablee qabatee dhufee mucaa kana diruudhaaf onnee isaa keessa itti aaggatee suuta laallatee bakka inni dafee du'u itti gadhiisee dire. Itti deddeebise du'e keessummichi. Keessummicha kana fuudhanitti dafanii isaa du'e kana reefka isaa kana dafanii boolla mooraa keessa qotanii firraa awwaalanii waan akka kuusaa wayii gubbaa kuusanii itti dhiisan. Ganama mucaan waahila isaa biyya walijjiiseetti koottaa je'eeni dhiichisaa kaanis taphachaa munshidoota adda addaatis nashiidaa adda addaa ja'aa baga gammaddan jechaa biitii wal geessee ulaa dura guutte. Hulaarraa bananii biitii ol seente. Maaltu maal ta'ee jaan. Mucaa keessanii isinii galee baga gammaddan. Yeroo ja'anuu mee keessummichi jedhanii gizee keessummaa tokkollee hin galee jaan. Keessummaan edaas dhufte hin jirtu. Yoggaanii fi uummanni dhufee ulaa dura guutuu keessummicha edaas dhufe tokko barbaanna jaan. Biitti guute. Abadan keessummaan takkallee mana keenya hin dhufne jaanii waakkatan. Waa hillisaa kunis dafee mana ol seenee keessummaan tokko eda isin biran bullee jee gaafate. Lakkii nuti keessummaan argine jaan. Keessummicha wahiitiitu eda mana keessan seenee na agarsiisaa jeen. Lakkii keessummaan takkallee nu mana keenya hin dhufne jaan waakkatan. Ka'eeti mucaan mana keessa fiigee barbaade dhabe. Lakkii ka'eeti mucaan mana keessa fiigee barbaade dhabe. Lakkii keessummaan hin jirtu obboleessa maal taate jaan. Dhabe mucaan barbaade. Firraa isaanis gad teessisee mucaa keessaniitu kalee na bira dhufee haadha abbaa kiyya mufaaja'aan godha. Akkamitti goonaarra wal mari'annee ani dana dhaqeetiin akka keessummaa cal je'ee bula. Ganama ati kanatti mufaaja'aa tana qaceellotti bakka takkatti oowwisna. Kottu jee qabeenya hedduullee isinii baatee dhufee jedhe. Abbaan isaa hee yeroo jedhu achumaan kufe. Ruuhiin baate. Haatinis wayita mucaan mucaa isii ta'uu baattu achumaan gaggabde. Ni bayfatte maali jennaaniin bar mucaa keenya ajjeefne jette. Ammas ni gaggabdi. Ol kaati. Bar mucaa keenya ajjeefne numetti ni gaggabdi. Ol kaati. Haala kanaan mucaa isaanii shira duniyaatiif jecha obboleessa shira yaadameef jecha ilmoo ifii dhalan dhaban. Duniyaan summiidha. Addunyaa summuun qaatilun laa yanjuu minhaa illa laaqilu jedhan. Hayyuun duniyaan summii nama ajjeeftu nama aqlii qabu malee namni biraa tokkollee irraa ba'uu hin danda'u jedha. Qabeenyi sunis silaa kanuma isaaniit ture. Mucaan ajjeesanis kanuma isaaniit ture. Takkaa musiibaa akkanaan argine. Duniyaaf hin bololiin obboleessa kiyya. Obboleettiiti. Duniyaaf jecha har'a meeqaatu obboleessa gurgura. Duniyaaf jecha meeqaatutu obboleessa diinatti kanna. Obboleessummaan dhiiga tokko, obboleessummaan sabaan tokko, obboleessummaan sabaan amantiin tokko wal kannee meeqaantamiitu har'a hidhaa jira obboleeyyan. Duniyaan summiidha. Maallaqa xiqqaadhaan wal gurguratee meeqaantamiitu har'aan tana kasaaraa fi hongoo adda addaa keessa jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya haa ifa eeggannu duniyaa tanarratti suuta haa deemnu hangam feete jiraattee amma akkuma jiraattu walii yaada walii tola walii yaada haa jiraannu isiniin. Hafara xufratan liakhiih waqa'a fiih. Namni obboleessaaf boolla qote boolla san keessuma bu'aa jira hayyoonni yeroo dubbatan. Boolla obboleessaaf hin qotin qottullee gadi hin fageessinii jedha. Haada ati hiite sumaatutti gufachuu malaa jedha. Kanaaf jireenyi bu'aa bahii hedduu qaba. Bu'aa bahii tana dabruudhaaf namni waa hedduu hojjeta. Yeroo garii dabreef irratti illee hojjeta. Seenaan adda addaa wanni ilmi namaa keessa dabre wanni ilaalluuf daawwitii godhannee keessatti if laaluudhaafi. Irraa gorfamnee gufuu isaan itti gufatanitti akka hin gufanne. Namni tokkotti dhufe duuba. Isaa yaaduu arge. Aboo waa sadiin si gaafadhaa deebisaa naa kennitaa jeen. Meeqa jalloon naa dhaggeeffadhu inshaallah. Boodara sin gaafadha. Waa sadiin si gaafadhaa deebisaa naa kenni jennaan marhabaa deebisan siif hin kennaa jeen. Ta duraa dachii duniyaa tanarratti wanni rabbiin quban qabne ni dalagamtii jeen. Wanni rabbiin keenya hin beeyne ta rabbiin quban qabne duniyaa tanarra ni dalagamtii jeen. Maal jee namtichi hin dalagamtuu jee. Ni dalagamtii wanni rabbiin hin beeyne ni jirti. Argamtii wanni rabbiin quban qabne. Wamaa tasqutu min waraqatin illaa yaclamuhaa. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Wanni Rabbiin hin beekne dachii irratti akka nama muslimaa tokkotti ni argamti akkatti amannutti. Hin argamtuu jee namtichinis deebisaan inni kenne kanuma ture. Gaafii duraati. Gaafin lamaanii rizqii Rabbi sii qoode namni sirraa hir'isuu ni dandahaahii jeen. Ni danda'a? Dhuguma saniin ba'a, dhuguman ba'a, ni danda'a? Hin danda'u. Namtichinis deebisaa kanuma kenne. Dhugaadhee namni Rabbitti amane tokko akkanuma ja'a. Sadaffaan ajala yoo'au umrii Rabbi sii kenne namni sirraa hir'isuu danda'u jira jeen. Meeqa gaafii nama ta meeqaati tun? Sadaffaa umrii Rabbi sii muree qoode. Viizaa baasii takkaatiin qabaa nama biitaa jiraachuuf. Akkanuma kanaame. Viizaa duniyarraan jiraachuuf Rabbi sii kenne. Viizumaa beeki. Bar viizumaa yeroo dheerate. Hin dogoggorin. Hin dogoggorin. Viizaadhaa bar amata 60 sii dhawe malee. Akkanuma kanaame. Viizaadhaa bar 50 sii dhawe bar. Viizaadhaa 40 sii dhawe beeki. 30. Guyyaa 2 dhaweef garii duuba. Duniyuma tanarra buluufu guyyaa meeqa? Guyyaa 2 dhaweef ilmoon guyyaa 2 duute. Daqiiqaa 5 garaa haadhatii gabba'uu ka dhawameef ni jira. Daqiiqaa 5 qofa qilleensa kanarraa ka qabdu. Ee wallaah. Narraan dogoggorin hadaraa duuba. Viizumaa bar yeroo dheeratee bar. Umrii Rabbi viizaa sii kenne namni sirraa hir'isu jiraahii jeen hin jiruu jee namtichi. Iza yaa obboleessa kiyya eega akkas taate ma akkana hiraarta ma akka yaaddoytaa jeen duuba. Wanni sadeen kun bar waan laafaafi bar. Eega akkas taate ma akkatti yaadan uf cinkitee hanga yaanni fuularraa si mul'atu takka maaliif ilaa darajaa kanaa geessaa? Eega namni ajala kee sirraa mur, rizqii tee namni sirraa muru hin jirre, dachii tana keessa waan Rabbiin beeku malee wanni takka tan deemne eega ta hin jirre, maa cinqamta wanni Rabbiin hin beekne subhaanahu wa ta'aalaa ta sirra dalagamtu hin jirtuu jeeni. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa.